صابر من فردوس ربه صحاب النبي قابت قد لابد منه جرم كيسا قريم ودا نمني بشان فدا جدا لبتون قبه صحاب النبي قابت قد لابد منه جرم كيسا قريم ودا نمني بشان فدا جدا لبتون قبه جرم كيسا نمتكو بشام فتني دبر ساجدين قرسا باكاوني أويو كبا إسان الرديب به جرم كيسا نمتكو بشام فتني دبر ساجدين قرسا باكاوني أويو كبا إسان الرديب به برب لما فدا ولي تينه بشان سمرتو وصون دقنو دمني أكما كنان قيامة دبو بينه برب لما فدا ولي تينه بشان سمرتو وصون دقنو دمني أكما كنان قيامة دبو بينه إسلام ما داب درسي وانتا توحيدها شركين جرانا دلقان نما همبدا أكسين دونا جانمي. أيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرت وكم نجا خيسني جولي أرمودا نجا يا الحمد لله. ما تدورين كي يا أكما بكمو واي أبصا مديني شير قرار أشمبودا وريادا قبدين ليادا وللرافونا إن شاء الله أكما بكمو أبصان جتشودا يرو أما تنا أكملي خيسة جرا أن كان عجائبو أورمو أكمي أورمو كنا قوتي ما شير قرار إن شاء الله warroonni immoo gargaaruu barbaadan gara misajjaraatiin yookaan as Facebook khiyyeela Facebook hedduu jala WhatsApp jira jechuudha. Karaa WhatsApptiin qoottaadha keessatti dhab godha hanga gargaartan jechuudha. Jabaadha inshallah share godha garuu. Annamin gala jabaadha usa abeelamni firdina nagayaan jiraatanasi. موتي أبشان جاشدك غابسي وانجران جدي أبوليسكو تكسي ركون انجرون غيانجرا تنسي ركون انجرون غيانجرا تنسي وريا ولا دندمي ذا بجمها نالك فدو أبوليسكو سيفما بلال فاجعل النبي عالمها وريا ولا دندمي ذا بجما نارجي فدو برسكو سيفما بلال فاجر النبي عالما كفري جديت موميا جلتهان ميتو مجدين فاجن تنتي بلا شاب سلان دقيو قرآن بيو حبشهان كفري جديت أكما بكمو خديجة أرومو يخان خديجة محمد واي أوبسا أمد يخان أوبسا تكرورات بشو بربادا أكما بكمو إني قوى مكانسا أبليسا مامي إني قوى إرادو بچاجر يچو غربا أوبسا كس قول يچو أكمي إلمي أرومو تكو إلمي أرومو تكو أكمي وانا كنا ورطو جتا يا أرومو سنقو فامتي أنو خنين أم بيخو يشودا جولي فرخيا يرو تكهما ترباتم يرو تكهما سديتم أشوم إتي إرجاني أشومان مجوالة تشوفها تنجتون أما أول ما قرأت مالين جتشو بربادني بيتني غربا خنا أصو شيخ هنجن لا يا أرمو أصو آرتي هنجن أصو نما تكو خانو ما كانت جراتو خنم تقول لين بيني خربي بلتي قرتي ربي سبيخو أكا مجاسا يو بيت مجاسون أبا مقابا maaliif ganaa hattuun Oromoo keessa haadhi qabtu jechuudha yoo mucaan sun qabamee ganaafillee warra akkasi kasaaru jiru tokkoon as baafnee jechuudha anuu numni beekanu kunoo maallaqa keenya jechuudha nu nyaatanii jiran jechuudha Oromuma
ergisiif gurguraa jaanii gaafarraa nyaatan anuun hin fida amma mucaasanii oromoon guutuun laayifii baatee waa'ee obsaa kana dubbachuu qabdi osoo sheekan jenneen jeebar sheekotiin teenyaas guutuun abbaatee waan kana dubbachuu qabdi waa'ee obsaadhaa kana jechuudha obsaan nama cimaadha wallaahi nama cimaadha obsaan nama akkana godhanii miti silaa nama gartee qabeenya guutuu yoo qabaatte gallakkiftuuf obsaan mushamma shilingi nu tolu corrotanaa miti anammoo walumaa gala maaliin jechuu barbaada ummanni oromoo gurguddaan jechuudha guddaan rabbuma guutuun gabbee dubbachuu qaba waa'ee kana osoo diktoora hin jenne osoo sheeka hin jenne osoo aartii beekamaadha hin jenne guutuun gabbee dubbachuu qaba waa'ee obsaadha jechuudha maaliif obsaa kana nama akkana godhee mire guutuun gabbee dubbachuu qaba kakka obsaa ta'e immoo dachii rabbii guutuudha kajimaa miliyoona takka miliyoona 3 erge dhabe jechuudha oromoo akkana godhaa beekaa namni kun jala deemee qoratamee qabamu qaba obsaa kun achiin booda takka nattoota akkanaa baasuudhaaf keessa warrummaan uummata oromoo if duuba deebisu karaa somaaleetiin ta'e karaa kanaan ta'e karaa somaaleetiin yoo ni naggadaneen karaa kanaan hattu wannummaan ijoollee tanya kasaaree biyyarraa of jiru takka kotorbaan dirra wal kasaaran takka jimaa akkanaa kanarra wal kasaaran jechuudha kanaafuu dubbii obsaa kanarratti dubbii lafaa ka'u qabdi yaa oromoo gabbayii dubbadhu sagalee kiyya kana sheer godha gabbahanii waa'ee obsaa kana ma fakkeenya warroonni akka sheekotiin teenya jechuudha warri qaalii sofiyaan maashaallah tabaarakallah rabbi irraa jaalatu kanatti viidiyoo obsaadha sheer godha jechuudha akkuma sheer godhu sanitti abu mu'aas hundi warri silaalaa ifirra gabbee dubbatu jechuudha gabbee waan kana dubbatee mucaa isa kana godhe kana yaa oromoo qaba akkasuma hattoonni kanaa dachi rabbi guutuudha wannummaan uummata oromoo duuba harkisuu waan akkanaa tana ni beeytanii dhugaa rabbii duratti irraa qabee mee laala amma ijoollee biyyarraa baate tana biyya arabaa keessa jirtu maaltu biyyarraa si baase yoo jaaniin tokko kotorbaan dirra kasaare isaanuma akkana obsaan kun amma silaa osoo gartee waan takka hin ta'in silaa gabbehee waan kana oromoo kun nama akkana na godhe jee bareedaadha garuu mucaan sun wallaahi nama nasaba namaati gaaf tokkotti dawwalee obsaa akkana waa'ee yuutoopii kana nyaataa irra dalaguu barbaada akkamii naa tolchi yoo maallaqa feete siifin kannaa jennaaniini lakkeen obboleettiiti dura maqaan kee eenyunaan jee maqaan kee Khadijaan jeen eessi jiraattanaan jee Suudi Arabiyaa tabuukiin jiraadhaan jeen dhugaa rabbii riyaa akkana jira jechuudha maallaqa siifin kannaa naa tolchi jennaan lakkeen maallaqa fedhunaan jee buuma maal feetu oromummaan fedhanaan jee sinigalee nama akkanaati jechuudha obsaa ammaddiin jechuun nama maallaqaan sii kana waan kana naa godhi jennaan lakkeen oromummaan fedha malee maallaqaan fedhuu nama jedhu duuba nama akkanaa kana gizee hattoonni taphate okay mucaa san oromoo yoo jala deemtanii baasuu baatan dhugaa rabbii isiniin kun faayidaa takkan qabdan mucaa san baastanii jechuudha oromoo dura salphiftanii haqa isaarraa fuudhu ammoo nuti kan barbaannu maallaqa inni gartee fudhatee inni akkas godhe sanii miti nuti kan barbaannu hattoonni akkasiitiin bohu hattoonni akkasii guutuudha anamma mucaa habootiyaa akkas godhanii jira finfinnee taa'ee mucaa yeroo 2 jamaa yeroo 3 itti ergee maallaqa sanuu maallaqa namni biratti ergatee jechuudha suudii tanarraa amma akkana jiru maaliif namni sun waan dhiyaatuuf jecha maallaqa isii akka isa dubbachuu dhufteetti miree oromoo nammaasis laa dhageessan yaa oromoo hattoonni akkanaa jalarraa qabee gubbannu keessaa yoo bahee bareedaa ture mubaarak amma maqaan isaa naa dhufee jira mubaarak jala seenaa laala mubaarak masriidhaa obboleessa maammedhaa san galakkisee ture mistiriin isaallee guutuun dabare jirti gadi lakkisa jaa waa hin beeku gaan garteemi diliitti seenuu warri masrii kuni beete gaan akkana harkate ol darbata inshallah garuu obboleessi obsaa ammaddiin jechuun maammeen galakkisee ture mucaa kana jeeda saniifu yaa oromooti waanin jechuu barbaadu kanuma mucaa kana baasaadha mucaa obsaa kana godhe kana mucaan kun silaa bee inni kanuma gartee laal addunyaa tana gubbatti as baasanii bishaan owwaa raphanii garteemi lubbuu namaatti taphachuu jechuudha bara mucaa silaa arraan tana oromoon angaaf tokko obsaa dubbiseetiin obsaa dirree dhawaa magaalaa guddoo keessatti gali mana tokko agartee mobaayilaa kompiitara obsaan diktoora fedharra beeka arraan tana mucaa kan itti naafanii kana godhan malee waan biraan jiru dhugaa rabbii akkasii hojjedhu jeenin ture hin beekan obsaa daarektari hin beeka yaa ummata keenya dhageeffadha ammoo nama 40 wayii akka isa jira warroonni gargaaruu barbaadan hin tursiisina ani wallaahi mucaan tokko jira haadana kanatti hidhanii mucaa sanis woo maqaabxii irratti akkas ta'e
jechuudha wallahi hin taa'u inuu sun huccuu facaasee jechuudha uu jee iyyuu ture arra obsaan nagee qaba qarshii takka lama gabbuufadhaa riyaalaan obsaa wallaanaan isin jechuu barbaada warri garee teenyaa seentanii gargaaruu barbaadanis kootta'a warri Suudii Arabiyaa jirtan jechuudha namni nama gargaaruun wallahi namummaan sun ni gahaa jechuudha namni nama gargaare akkuma rabbi bira gartee kaayatee jechuudha obsaan namni obsaa tiknoo jechuudha silaa isaan nama gargaara garuu immoo rabbiin akka fedhu qaba fideeta hattuutti madda jechuudha saayiba hattuu rabbi isinirraa qabu saayibni hattuun duniyaa akhiratti khasaara jechuudha sigalee saayibni hattuun duniyaa fi akhiratti illee khasaara warra si hojii nyaatee deebi'ee si nyaatu si hojii nyaatee lubbuu ta'e gartee ajjeesuu barbaadu waa'ee isaa quba qabda warri jettan maafiin quba dhaba akkasii jechuudha Oromootiyaa akkasuma awwannin isin dhaamu barbaadu maashaallah uummanni Oromoo akka durii miti amma ibbaree jira gargaarsaanis maashaallah idha ana amma galgala kana hedduu takkaan garee keessa gammadee wallahi obsaa jaanii akkanatti wallahi yeroo akkasitti akkanatti ilaal duruu raayitii maaleen amma hannamee akkana raayitii itti godhan san bagaan Oromoo irraa dadadeen jee wallahi garuu numa keessa kan nyaatu jira akka Hacaaluu Hundeessaa jee mucaa kana saahibummaan isaa gaafa akkana godhee maraachimee laa jimaa kartoona afuritti ergee jechumaan cal Oromoo gizee akkana goote akkam rabbiin nu haa qajeelchu wallahi rabbiin nu haa qajeelchu guyyaa takka yoo hayni namaa sesseene laa amma nama 30 wayii keessa jira guyyaa takka yoo hayni namaa akka tasaa qarshiin takka sesseente wallahi booddeen ta'e azaaba duniyaatti illee akhiratti humaatii miti akhirat ganatti dhayxaa bar akhiratti dunuma tanarra qarshiin namaa takka akka tasaa yoo sesseente wallahi akka malee sirraa baati gurbaa kana ija ummata Oromoo dila kana duraa nafu gurbaan irraa obsaa akkana godha kun akkasii inshallah rabbiin obboleessa keenya illee haa fayyisuu warri seentanii immoo yaada kannachuu barbaadan seentanii yaada kannachuu dandeessan rabbiin inshallah obboleessa keenya rabbi haa fayyisuu Sidana kayu gurachi biyo abasha mutonchiru situ tulcha rajara iralu tari badiru tibe tumara warri waa'ee obsarra dubbachuu barbaadan isiniifin argaa seenaa obboleessa keenya rabbi haa hafu inshallah yaa rabbi aafi du'aayii salaata keessa godhaaf du'aayii jimaa afaan kaayatanii godhaa olanis hin dhageenye du'aayii gizee godhan gubbaarraa gaxxaluuf jaanii ilkaan isaan shoo'akkatanii rabbi dura taa'anii kadhatan arra du'aayii obsaa godhu jirrettanii shiishaa asiin kaayatanii jinni asiin kaayatanii jinnicha ittiin kaayyatanii timtila hoggaa du'aayii namaa goota yoo haayifumaafuu du'aayii godhatan gubbaarraa shaamboodhaan gad dhiqataniiti qulqulleeffatanii ilkaan shoo'akkatanii sijaajaarra ta'anii du'aayii godhatan akkasii beena du'aayii achi garagaraa du'aayii obboleessa keessanii godhaa fakkeenyaaf namni tokko jechuudha ha dhukkubee sireerra ciisu jechuudha bareedaadha rabbi taa'ee eeggata garuu kuni haadha isaan rakkisa abbaa isaan rakkisa dhugaa rabbii kanaaf sun tokko miti dhugaa namni fakkeenyaaf na dhukkubee waan sireerra ciise nagayaan hin ciise jechuudha na dhukkuba malee kun ammoo rakkoodha kun haati isaa san irriibni ramboo jechuudha hanqa inni fayyuu rabbi haa fayyisu mee rabbi haa fayyisu jaa isin hundinuu rabbi haa fayyisu jaa obsaa keenya rabbi haa fayyisu jaame garaa keessaa jaa du'aayis godhaaf shiishaa asiin keessanii buqqee takka asiin keessanii jinni asiin keessanii maarii asiin keessanii maal kana du'aayii miti gubbaarraa gadi shalawjaa dhiqadha qulqullina eeggadha salaata sijaajaarra seenaa akkasitti du'aayii godhaaf garaa qulqulluudhaan du'aayiin akkasii diraamaa takka itti dalaganii turan guruppii teenyarra jechuudha waa'ee kanarra fakkeenyaaf namni waggaa du'aayii godhu wanna maaligaa qamaatis ni deeffata buqqeen shishaa achi jirti maareen achi jirti maanta qishoon achi jirti keessallee godhuun barbaadu guruu akkatti du'aayii godhanii isinii muudeema malee namni du'aayii gubbaarraa gaxxuluq je'ee shaa je'ee urgaa'ee nama tahee akkasii sijaajaa isaarratti ol ba'ee yaa rabbi obboleessa keenya kana aafi yaa rabbi obboleessa keenya kana aafi ja'a malee ta buqqeen shishaa achi teessu ka jinniin tokkochi taa'u ka jinnittiin takka achi teessu mataa baakaa samii keessa ol dabdee laa kanaa miti du'aayii dhiiroo taate shalabjii diddiqadhu shaajii urgaay masgiida dhaqee irra buuseef mucaan kun ammaasi nama muxawwa tureeba dhalaa wajjin dubbisu muxawwaa ture dhugaa rabbi
أكس دوائي جراخي خيسا يا رب بليس خينا هنا عافي يسيو يجمل أنا ملالتني أو يو جمل فيسبوك أنا أكس دوائي شلو جاء دوائي كلنا أكس الربو سابجتون ربنا بليس خينا عافي وإن شاء الله يا رب اللهم اشفي أنت شافي يا شفا اللهم أنت الشافي ربي نكوبس نرافو إيجرتي فياسا الراحة خاو أكد رواني درن قبين وبرسي سلطان إن شاء الله أكسي آمين آمين سادام كينيا قدو قلتو ما اسمون دنو قلتو ما مصطفى وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكو بيكم برسيفتو محمد انت لهارر يوخان كديجان لال فيسبوك يهانا والما قرب باتي أفو قفر نمني كانت الرامفتي والله فيسبوك يهانا يونين دقيقة سدي أصونا ننجيني نمني يو تقاتا نمني دبلا ما دبسا دفلا يو دقيقة أفرتم شانتم توري يچودا يو تقاتا نمكو مخلو سدي لا يچودا نمني توقو أمانتنا إن أقوان نمني جريت اللالو جرو أكسي نما يرام فتني أندرو رت خنين جو وان جرانا نياتي لايفي تنا نباسي والله وو مؤفسا خن أكمل نمني أرمو تهي نما كنا سامي متى نما جيجيرمي فيسبوك أنا رتجا دبتشو سني برة الحمد لله هنگانو ما دبني في راباسو والله شكرين قال فردان جرانك يكون نقبتي والله سلا أما أمارت كريا نرد لجي أنا رنقبو أرمو رجزي كان الدليل سانكو فاميتي أمان تنا شيء قطين تاني جلا بوتي وان كان سرّي سورة قبض غربا أبصا كنا قولي خنا لا يفر النباس هنجران نقبنا حسين والله سنبت هذا أبصا تكونوا ده نبيتن نمو نبيتن جتشودا أوفساتكنو كما بيكمو دران سعودي عربية رياض تريجون بيجلتي بيجتي يخيسا هنديو مجاء أوراميا فنفنة دلقا جما غوغوغادا جلي أكاسة تك ندسني باسو فيتاني مورين دجيني جرتنا فقط أسمع دلقو جروتي يروميك والجل إرجع جمانة cuman jala hafe amma tokkorra boodatti erge kaartoon afurii isa obboleessa keenya reefo sunis achumani jawwaala san oska nama beekutti erge jechuudha nama beeku saniitu saahiba isaa jechuudha dur yaman wajji turan itti erge sunis akkasuma jala hambifate jechuudha jima akkasi mucaa keenya sammuun garagalte jechuudha san gargaaraa jennee dubbachuu jirra warri gargaaruu barbaadan daruura fakkeenya warri maallaqa hin qabne jechuudha liqeeffatanii obboleessa keenya kana bira dhaabbachuu oromoon galaana bara rakkoon ummata keenya harargeedhaa kun ni beeytanii mi'a fakkeenyaaf ummanni harargeedhaa beekamaadha wallahi osoo ni faarsuun jennaan ummanni harargee kun kadhaan beekan kannuu qofa beekan malee kadhaan beekan amma silaa obsaan kun akka gaafa aama bosona baalee dubbate sani dubbate gaafa dura jalqaba dubbate aama bosona baalee jechuudha guyyaa maalani duraa ba'u ganama gabbee dubbatee jechuudha silaa obsaanis akkasitti dubbatee arraan tana silaa nama sileessiti malee innillee yoo dubbachuu baate obboleessa isaa sun dubbate wallahi silaa oromoon osoo inni waan takka hin taane waan sanillee dachaan bakka deebifnaaf ana arraan tana of goggodhu waan biraati laayif irratti hin baane laayif eegan dhiise baatii 5 hin deema saa na beeytan jechuudha garuu wanni kun goraana nyaattee wallahi arraafi kalee guruppii quraanaan seenan maaliif jennaan yoo obboleessa kee tokko quuqamu baatte ati eenyuuf quuqamta qoy bar duniyaa tana guyyaa irraa lixxum beeytu sagalee rabbiin si hanne kanaan uffadheetin bee yoon sagalee rabbiin naa hanne tanaan obboleessa kiyya kana koottaa gargaaraa jee sababa kiyyaa namni tokko gargaare anilleen gargaare ajrii rabbi biraan tarkadda malee beekamti takka kadijaan hanqana obsaa hanne ta'e kadijaan hanqana obsaa dubbattee hin fedhu wallahi hin fedhu miliyoona takka silaan ganneef hin fedhu garuu an yoon dhukkubsadhee jechuudha an dhukkubsadhee sireerra ciisu jiraadha ummaan tiyya achi nyaata naa kanneti yoo nyaata hin dandeenye immoo aaliin tiyya ummaan tiyya achina bira teessi kun ammoo nama bira taa'anii miti walumaan beeyna saaha walalaa nama mataan tuqame akkami bira ta'an hirriibni nuu bira si qaba sin qabu jechuudha akkasii inshaallah keessattuu jechuudha ummata keenya isinitti dheeressuu hin barbaadu obsaa durarratti wanni isa barbaachisaa du'aayii godhaaf du'aayii akkumaan reefu isin hin jee buqqee ishee takka keessanii jinni asiin keessanii jinnichi asiin keessanii du'aayii goona yaa Allah jechuun hin taatu du'aayii gubbaarraa gashawaaran dhiqadhaadha dhiqannaa nutti himti Khadijaan maraattuu eeffatan jettallaa maraattuun hin jirtu abibti
obboleessa kiyya du'aa umaa yeroo godhatan asitti isinii maa dhageeffadha laa du'aa yeroo godhatan namni kun ammaan tarna fedha du'aa hoggaa godhatan nama amma dhufe faajjira addaan isinii baasa tokkitti sana baratanii deemtan abarsiiftu hoggaa jaambar jiruu fi jireenya ilma namaa hunda isin barsiiftu dhugaa rabbi namni kun haasa'u walirra beeka amma laayifuma kana seentee si ammaan tana ajaa'ibu kun laayifii tana seentee yoo dubbadhu siin jaan waan dubbattu waliin beeytu laayifii tana irratti ol baatee dubbachuun waan guddaadha laa gubbaarraa shahaaraan sirri dhiqadhu ilkaan kee sirri shuwaaqi akkasitti fuula rabbi daabbadhu yaa allaa jii malee du'aayii shiishaa asiin keessee asiin qamaatiin asiin suguutu akkamitti yaa allaa yattaa'u dujirti annama akkasitti du'aayii godhatuun arga arraan tana maaree saniif du'aayii godhu jirra wanni akkasiin jirtu obboleessi fuula rabbi akkanatti yaa rabbi jee yaa rabbi namarraa qabaloo beena anammoo gama kiyyaan wallaahi kan rabbiin na shaayida yaa rabbi yaa allah obboleessa keenya san akka duraaniitti laa akka duraanii daran oromoon hayyuudha oromoon akka mixiiti jechuudha mixii ni beeytanii akkasi arraan tana obsaadha yoo qarshi dhibba takka maallaqa suudii yookaan qarshi 50 warri suudii keessiru kannitanii obsaan inshaallah ni fayyee deebi'ee immoo waan isa barbaachisu obsaa hanqa manaatti oromoon godhuuf qabdi dhugaan isin hin jaaba hanqa manaatti hanqa makiinaatti godhuuf qabdanii eessa jira diktoorri oromoodha diktoorri oromoon du'a barsiisu ture obsaa asbaha amma dubbadda silaa ajandaan keessa waa'ee obsa ta'uu qaba amma waan biraa takka ta'uu hin qabu barnoota odhisu qabdan silaa maaliif obsaan nama cimaadha nama isin hunda kana waa barsiisa gaaf tokko ni jaadadha ramadaana keessa jechuudha shaanawaar dawwalee ana obsaadha obsaatti kunoodha ni beekan shaanawaar aslan Itoophiyaa jira beekigaa Itoophiyaa taa'ee kasilaa warri biyya arabaa kunu maallaqa irra jammaatu jechuudha ana obsaatti kunoodha akkana shaanawaar kunoo hanqana naa fi obboleessa kiyya jechuu bakka sana dambaafannee akkasitti masgiida kannee ture jechuudha kuma sadii jeemosa kuma afur jee obsaan nama akka isaan jechuudha nama akkanaa kana silaa oromoon guddisu qabdan ana amma fakkeenyaa waan takka taniin oromoo irraa jibbeen qaba kara gargaarsaa kanatti baay'ee takkaan isin jaaladha wallaahi gara takkatti immoo gara kanatti laa nama beekaa if keessa akka gadhooytan nama tokko tujjaaruudha samii keessa ol deemu gaddeebistan kanatti aan hedduu takka isin hin jaaladhu jechuudha laa obsaan ana akka kiyyatti silaamaan tana abbaa qabeenyaa tokko ta'e rabbiin abbaa qabeenyaa naa godhu fayyaa wajjin keessaa hin gabbaa makiinaas akkuma ani dajee wallaahi keessaa hin gabbaa nama beekaa tokko hin jaaladha an fakkeenyaaf yooni nama as jala na daawwachuu jiru kana namni tokko kanaan taane jiraate jechuudha yoo yaadni isaa naate yaada isaa san sheer godheetiin yaada rakkannee jabaadhu jaan namni nam feenee hin jiru waan akkasuma nama tokko hin jibbu akka shari'aa islaamaatti nama tokko jechuudha na keessattu nama muslimaa tokko kama jibbuun dhoorkaadha akka shari'aatti haadha kabaayira zunuu isini galee akkasii jechuudha saniifuu oromootii jenna dhaggeeffadha nuti laayifii nuuf haraaraadha miti dalagaa qabna jechuudha laa hoggaa akkana taatan tana hedduu takka bareeddan anamma waa'ee obsaa kan akkana wal jalaa fuudhuu tanaa hedduun isin gammadu jira mush akkasitti walli dhuftanii maallaqa buusuu nu dhiisii waan guddaadha wallaahi akkana wal jalaa fuutanii sheer hoggaa gootan oromoon guutuun hoggaa akkasii sheer gootan hedduu takka hin gammadu jira garuu wanni amma na nyaachuu jiruan gurbaa maallaqa isaa fuudhee akkasi badateen san jimaa kaartoona meeqa fuudhee akkasi jawwaala jimaan keenatti seenne eegasi huccuu carqii takkanna seene jeen san oromoollaa gabbaatee feesbuuk kanarra akka ajandaa gaafa masrii sanitti sheekotiin hundi aartistiin hundi diktooronni hundi profeesarri hundi mucaan kun cimaadha lubbuu namaa takka baasii jira bara gabbaatee laayif irratti warri laayif irra dubbattan keessattuu abbuma fedhatee laa gabbai dubbadhu waan ibsaadha mucaa kana hoggaa bahe mucaa kana fuula addunyaa duratti laayif irra baasu qabdan gurbaa ammaan tana silaa maallaqa obsaa nyaate kana maaliif kakkanaa guutuudha anuuniin fida nama lama sadiin fida kajimaa ijoollee teenyarraa nyaate jechuudha ilmoo oromoo sanuu anuuniin fida jechuudha isinii galee laayif irra baasu qabdan mubaashara harkasaa akkana walitti hiitanii jechuudha hoggisa garaan nu qabbana maallaqa irraan barbaadu maallaqa oromoon fiifuu akkanatti kunu maallaqa akkanatti obsaa maashaallah tabaarakallah oromoo tiyya hedduu takkaan isin galatoonfadha wallaahi silaa ana taatee isa kuma na gargaartan jechuudha wallaahi laazim ana amma rabbinumaa fuula namaa nan dhaabin garuu immoo silaa waa ta'ee akkana kunoo hati jawwee taate yoo jettan akkuma na gargaartanii galatoomaa wallaahi galatoomaa garuu ana amma onni laayif irra deebi'eef obsaa gargaaraa idaan dubbadde ture halaas ni gayaa jechuudha kunoo garee keessa walitti qabamtee jirti ijoolleen oromoodha ka kuma riyaala suudii kuma kan nu jiru jira
ريال سعودي دبشان دبلا ما دبس دي خنو جروجر أردنا قرشين دبلا ما سعودينو قرش خمسة ديب ويخيطوا بيات صح أكسي يجورا أنا ما أنتنا غربا أبسا كنا بود إخنا لاقي في رت مباشرة أمة تدرون مباسق أبدنا أرمو وروني بيجسان جرتان جتولا بيجمال جتانغا أم بيجسان مغان بيخو بيجا خدير مرتو جلوسان مال جتانينغا إنجليزي مويس غربا سنو أباسا أنا اللي نما سدي أفرين في داخل جولي هبونان جتو جولي هبونان جتو جولي هبو تجاه جولا ورا فين تنا تاعي جما أتشرجع كم أفسا خنت أو جاني مراتشو جاني سنو مالك أنا ما تندلو جيران بكتك كوما ترباتم بكتك كوما سديتم إرجاني cuman cal orang mau mabe kakas godu sunis sanung dato arran tan kana jalan nuba inshallah gurba sanar ko letti dada gurba son tari ajal tay mana dawo chum mala ba gurba ram masla ofsa kan godo hono mal facebook amre ma london jira london mo london gurban kun amma jira tay na dawo chum mala ba hay facebook yahana خيسة تعينا داوتشو ملا يا أورو غرباسن غويا لما خيسة نول باسا ربي صدادا نمني تي حتى هنسا ترينا لدا نما لبونا ما كنا ود هنسا ترينا أورو أنا اللي نما لما سدين في دخا غرتي أورو ما أكنت ترانيات جماعة يرجعوا أما تكو فوقي فين حسابي تتا جماعة يرجعوا أما تكو مخينا سدي أفور إنديم تجاني مالك وان إني كابون را فرتاني غرتي جيني ولاني سامي خيسة في أكوان أكسي شبكة خياتو خيسا خوته أورموتية ندعى ما تكشر الدبل دهين دي منما أمان تنام ترباته مي في جا كيس جرا ريفو ياده خنّد دايناني أشومان كتاني أمم مو نما هدو خنّ رواته كدوبة شو مرباته نما ترباته من كنا مين أمني إسنون دي والله ربي نسكابي أوين فلوي برباده مو يوتيوب برباده مو مالك فيسبوك را برباده غافا فيسبوك يانا نمني دبسجل namni kumni takka dibbila malaaluhu yuutooppi ol darban yoo qabeeji hin qabu naggaadee mitaan waa'uma obsaa kanaan nadhagame fa malee amma ka gootan namni 72 kan hundu keessan shargudha laa mucaan suni guyyaa lama keessatti nuuf ba'uu qaba gurbaan akkanatti ammaan tana obsaa Ahmadiin akkana godhe kuni guyyaa lama keessatti asiin nan agarsiisu guyyaa lama keessatti Oromootiya awwannin isin dhaammadu namoonni laa'ii fi dubbattan namoonni waa'ee siyaasaa dubbattan namoonni waa'ee Oromoo dubbattan namoonni waa'ee amantii hunda dubbattan gabbaa waa'ee obsaa dubbaddaadha gurbaa san qabaa billa aleeka an kanaaf illaa fi tanat deebi'e wallaahi gurbaa san maaliif qabuun barbaachisanii beeytanii maallaqa san caaluu obsaadhaa buusan garuu immoo hattoota akkasiitu hedduudha yoo gurbaan sun har'a qabame Oromoon ganaa kotorbaandii Somaaliirraa ol deemtu waliin nyaattu kotorbaandii asii Finfinnee ta'anii biyya alaa erganii achumaan gartee ijoolleen teenya shishim taatee tun biyya Arabaa deemtee tun akkas taatu hin taatu jechuudha Khadiir Martuu laal seenee jira laayifitiyya Khadiir Martuu biyyaati jirtu san gurbaan sun jira jaan aartii keenya kabajamaa jaalatamaa hedduun si kabaja hedduutu akkaan si jaaladha gurbaa san yoo isin baasuu baattan dhugumatti isin namaa miti gurbaa san nu baasa nuti maallaqa irraa haajaa hin qabnu maallaqa ijoolleen biyya Arabaa tana jirtuuhu kasan caalu buufti isin dhiisi dhugaa rabbii ani sintu ne beeka gurbaa san nu baasuu qabdan gurbaa maallaqa obsaa nyaatee nagee hanqisu jiru san kan inni nagee hanqisutti hin jirre billaalee kan nu baasa gurbaa san feetan dachi ka gadhoytanii baaftan feetan samii akka olloytanii baaftan biyyuma san jiraami nu baasa maqaa rabbiitiin isin gaafadha maaliif jennaani nama lubbuu namaa ajjeesee irra jira nama akkana nama godherra qabeenya namaa saamee jechuudha dirree aditti isin hundinuu sheer godha akkasuma nama kanarratti waan inni dubbadhee ba'uu barbaadu Oromoo laa waliin tuffan aartii osoo hin jenne sheeka osoo hin jenne nama tokko beekamaa abbaa qabeenyaa Oromoodha haa ta'u waa'ee obsaadhaa dubbachuu qabdan maaliif jennaan inni barsiisaa keenya ture anu waa meeqaan baradda obsaarra akkaataa laayifii kanatti seenuu nu isarraa hin baraddan dhugaan isin hin jaa obsaan barsiisaa Oromooti obsaan nama cimaadha kasanirra huccuu facaasee addina jechuudha hatattamaan obsaa hanga makiinaatti godhuufi qabdan hanga makiinaa manaa hanga manaa fayyaa isaa malee hin baanaa beeka ni fayya inshaallah du'aayis godhaaf ni fayya obsaan
dhugaa rabbi ani jakiyyaa hin arge kagartee akkanatti haadaan hidhanii bira ta'an ijoolluma akka isaa kana nama cimaa barnoota keessatti akkas ta'ee jechuudha ollaa keenya fayyee kun amma nagayaan barsiisaa ta'e barsiisu jira kutaa 8 barsiisaa jechuudha kanarra hamaadha farahaan imbaayizinsi godhaayyee akkasi jechuudha oromoo gurbaa san nu baasa ampayyanti hin jirtu wallahi hanka gurbaan sun beelaa ifi tanarratti akkanalla harka warratti hiitee oromoon akka ummata agartee suudii tana gaaf tokko dhalaatu mee isaanumaa deebitee banguddoon teenya qabdee hidhaaniite sanitti gurbaan kunis nu as baheetu mamu qaba oromoo billaleek allaafi dhiiseetin ture laafi tanan fadhu barnoota meeqan loorka laafiin garuu arraan tana ibdadhabeetiin irrafne ijjiti yootun tana jechuudha halkan lama rafne ani eegan obsa arge maaliif anis akkana ta'uu malaqa rabbiin akka fedhu qaba yaa oromoo gurbaa kana nu baasa gurbaa obsaa akkana godhe kana nu baasa warri duraan laayifii seenta warri akka Abu Muaz Alii Sufyaan hundi keessa laayifii seentanii waan kana dubbattanii waan kana namachi jiru qoratamee nu baasanii akka nagaan gaccisnee rafu isinii galee ergaddu akka nagaan gaccisnee hirribni nu qabu jechuudha maaliif jennaan nuti waa'een obsaadhaa nu jabaadha wallahi nu jabaadha maaliif qaaxaraa bulla nama akka keenyaa qaaxaraa nu bulchaa gabbee hidhamu qaba jechuudha farahaan natti hin dhufne imbaayiziin kee natti hin dhufne obboleessa kiyya qaalii jala seeni feesbuuk kiyya foloo godhichi booda natti ergi akkasii oromootiyyaa waliin kaadina mee namni sagalee kiyya kana dhageessan والله والكادو والزلمون هدو بدر يرو قبيني قداخنا وللراس هامني متاع والججيرا نجو أمتا خينيو واني أمتا خينيا مي أرانتنا وان تكتاكانا كسو دباتشو برباد أمتا خينيا إرى قدا ورمودا واني بيجرى باس خراسو مالك قطا ورمو ما بوليساتو قطا وان كبو قوتو تراب متوتو قد ايه موتن باخناف يخانو إسانما فرطه غرغرته jechuudha ummatuma kanaatu poolisum kana waltee gurgurata jechuudha charjina radame ummatuma kanaatu fuudhee gurgurata jechuudha waan silaalamni tokko riccicheerra jechuudha yeroo gurgurate kunammoo yookaani maraata yookaan biyyirraa ba ninki jibe yaabale yanki inki jibne wallahi waaye kana guyyo tokko ballinaan dhufee dubbachuu ta'a ani numaa makkana kanan dubbadhaa'u oromoo poolisaa haa ta'u oromoo abbootii qabeenyaa haa ta'u oromoo miskiina akka keenyaa hadeemee dalagatu kana haa ta'u akka walirra jirruun akka walirra afaan beeynuun akka walirra waa beeynuun waliin cabsatina sanuu nama waan namaa fuudhe dunuma tana rabbiin salphisee booda gartee khalaas nammoo dura salphisa faraan obboleessa kiyya qaalii yoo shabaka amma naa dhufee jira dhaabba akkasii seenuun laala no jera deebi'a wallahi kana jera deebi'a yoo yaada kan nachu barbaadde asiin seeni lakkoofsa kee jala barreessa asiinin sinaqa yaada gabaaba charging kiyya 5 ra jira ni dhageessame akkasii yaa obboleeyyan kiyya yaa oromootiya warri obsaa immoo gargaaru barbaadde misa jiraan na dubbisaa qaxxataa garguruphiis hin dabarsa yookaan feesbuuka fooziyaa oromoo jala jira kiyyala ni jira hedduudha waastaappiin feesbuuk kanarra qarshii takka maan taane fakkeenyaa namni tokko dhukkubsatee kasirra irra ciisu jiruu fi kun tokko miti kana itti sadaqadhu duniyaa tana meeqa abbaa qabeenyaa meeqa kamakiinaa meeqa fooqii meeqa qabu arraan tana yoo fedhe arra fuudha keessaa yookaan boru fuudha yookaan iftaan fuudha jechuudha